Nabiin Aishaan akkana jedhan guyyaa tokko sallallahu alaihi wasallam, yaa Aishaa, ati guyyaa natti aarte fi guyyaa ati natti hin aarin addumaan hin beekaa jee nabiin guyyaa tokko beeka. Achi bar bultiin guddoon sun ta Nabi Muhammad sun sallallahu alaihi wasallam aga fedhellee ta'u bultii ilma namaati malaayikaami waan dabarsee qabaa beek gandi sunis hatta maatiin nabii sun sallallahu alaihi wasallam obsaan akkatti dabarsan akkamiin beeytaa jedhaniin guyyaa tiyyan qabne Rabbi Ibraahim, Rabbi Ibraahim, Rabbi Ibraahim jetta jedhaniitu. Guyyaa tiyya qabdu immoo Rabbi Muhammad wa Rabbi Muhammad haasawni kee hunda keessa kanaa jira. Guyyaa tiyya hin qabne Rabbi yoo kakattullee wa Rabbi Ibraahim, Nabi Ibraahim jiraami. Rabbi Ibraahim jetta jedhu. Guyyaa tiyya qabdu immoo wa Rabbi Muhammad wa Rabbi Muhammad. Dhuga dhuga yaa ergamaa Rabbi jettu. Hanga fedhellee yoo mufan maquma keetiniin ooda malee si jibbuu hin danda'u jedhe. Matii galee maquma kee kana kaasuurraa ooda jedhe. Tuulaa beek. Bultiidhaa beeki sunis. Guyyaa mufatanii guyyaa 30 manarraa bayan qabanii beeki Nabii keenya sallallahu alaihi wasallam. Numa jiraa beek. Laakiin akkamitti namni waa diinummaa mi beeki wal dhabbii maatii. Obsaan dabarsuun dirqama. Obsanii gama gama obsi gama tokko qofaa mi beek. Obsi gama lamaa keessa daruuriin as bultiin wasaasan jenne Oromoon bultiin wasaasaa jedha. Wasaasaan muka miila luka afurii san namni tokko deemuun hin danda'u bar walakkaa qabuun ta'u wanni sun xarafa lamaan qabutti tolfame gamanaan ati jala seente gama kanaan muka san jala seenee bultii ilmaan keetii kanaa fi maatii tana waliin baatanii deemanii jechuudha. Sabrii dhabuun kana nama guddi jechuudha. Keessaa'u jaarsaa jaartii jidduutti jechuudha. Waqad tamurru sanawaat amanni dabree rakkoon jirtu tun ta walii obsuu dadhaban tun walirratti dabalamaa wanni haalli guyyaa tokkoo mi hacitu beek harkisaa yeroo dheertutu adda harkisuu yeroo dheertutu boodarra kuta malee guyyuma tokkotti hin citu beek. Harkisaa khilaafaa tana ta sabrii dhabuu kana odoo takka jalaan dhumne tuun gubbaan dhuftu odoo takka jalaan wayyoone kun gubbaan dhufu doosee walirra tuulamte tanaatu booda deemee garam nama oofti gara hiikkaa barbaadu nama oofti. Obsi bakka kanatti murteessaadha jara keenya. Bultii keessatti wanni cimaan akki jedhan ni beekta. Namni hogga fuudhu waa sagalii fuudhaa jedhan Oromoon. Takkumaaf wajji jiraata jedhan. Saddeet ni hin jirtu kutte jedhan. Takkuma qofaa takkitti saniif wajji jiraatan. Gaafa dura fuutu san fuudhuuf laallattu ijatee banattee qaceellotti bowzaa guddiftee laalta. Laalte haga rabbi si laal jedhe. Eega fuutee bultiin jaaramte immoo Masii galee maalis hin jedhamu. Bowzaa sana akkam godhuu qabda? Xiqqeessitee laaluu qabda. Akka sanitti ilaala yoo jette waan tokko hin agartu. Ammas galee waan biroo aalama biroo agarta dura. Idan xiqqeessitee hammana deebiftee ilaaluu qabda jechuudha. Ammas galaa qajeelloo laalii gana itti deemtan isinis ijoollee xiqqoon tuni. Gizee hunda ijuma baasetiin deema yoo jette ija si keessaa fuudhama. Akkasiin beeke. Umrii akkuma guyyaa tarii ija baaftee deemuu hin dandeessu. Namni eega waliin dhufee wajji gattaa'e amala rabbi wajji uume qaba. Amalli rabbi wajji uume kun hundi isaa as baya. Wanni wal dhoysan hin jiru dhugaa rabbiiti. Izan gaa sii taatu kanatti jechuudha. Amma sii galee yoo sii taate akkanatti. Sabriin dirqama taha. Kunilleen waan sababaa hiikkaa ta'u. Sabrii dhabuun jarjarri akka isa jarjarri akka bakka hiikkatti waa balleessu dachii tana gubbaan jiru. Amma dilli gaafiin sheekotii bira dawwalamu. Gaafii tana beeku. Yaa sheekha aareetuman warraan akkana jee mee falli wayii jira jechuudha. Eega balleessanii fala barbaaduun bareedaa mi beeku. Waan eega badee wal dhaanan irra wanni hamtuu akka hin jirre beektaa? Jarjarri bakka tanatti nutti bu'e keessaawuu eega Hayila Sillaaseen kufee dargiin dhufte. Miskiin achirraa ka'ee beeku. Firdi shangoo ni beektaa mi abbaa firdi shangoo liqamanbara firdi shangoo baadiyyaa firdi shangoo ni haalaaluu seentee bara. Miskiina wallahi. Asii beek. Izaa wussida al-amru ilaa ghayri ahlihi fantazir firdi shangoo gabaree kaabaa caaha ta'uun beek. Beektaa firdi shangoo aabaa haahuu akka amaaraa sanitti haahuu takkan beeynetu firdi shangoo dhaaba. Ee miskiina firdi shangoo ee miskiina wallahi. Achirraa nikaan eegalame beek. Nikaan keenya akka kubbaa goolii dhabdee kata'e achirraa eegalee beek. Eega achirraa gabbuu eegale. Ilaa aduu har'a jirretti illee akka inni keessa jiru Rabmoo tokkichaaf beekaa beeka. Dubartiin baadiyyaa jugga nuti jirru akka nam xiqqoo maarroo wajji wal dhabne yaa deemsirraa hiisisuma jedhan. Haasonni gadee beek deemsirraa hiisisuma jedhan. Magaalaa takka amma himuun fedhu abbaan murtiitis hiikuu seenee beekee amma ganda keenya san. Qaadiin kun dubbii nama dheeressa. Abbaa murtii bira dhaqi jedhee. Shuuf dabballee tanaa qaadiin murtii yeroo si dheeressa. Haqa keetillee siin baasu abbaa murtii bira dhaqi jedhe. Abbaa seeraa. Abbaa seeraa. Abbaan seeraa bakkiti inni itti jarjaru takka ni kaan jirtu. Maal jaan akkami deemii kamtee jaanii bara. Shuba dadhabdee mi wal dadhabde wajji taa'uun feetu deemii kamtee khalaas haga dhumaa bara. Intalti takka ta'inan beeku beeku. Abbaa seeraa aanaa tokko ka jiru aanaa san himillee akka dubbitu mul'attu hin fedhu magaalaa sanitti hogga isiin bira dhayxe deemii kamtee jedhanii jiru. Mucaan kun immoo muslima mucaan kun ture. Mucaan abbaa seeraa kun. Seeraa ala juu wayi danda'a. Maal jettan? Akka isa dura jiru sanii ala juu ni danda'a miyyoo sanii. Deemii kamtee jeetuma Hoggaan an gara hulaa gaggara galee na yaame jette duuba. Kottu. Hoggaan dhufe suutumatti maal naan jedhe yaa midiyyoo. Nikaan kee waan hiikamne. Shuuf mucaa shuuf mucaa kana wallaahi. Nikaan kee waan hiikamne. Nikaan kee manguddootti gad deebi'ee seerumaan. Wallaahi miyyoo sanii natti hime akkanaan jette. Kana jeete wanti kaan kee waan hin qabne yaa abbaa. Asii galee bakki tun bakka itti taphatan taatee abbaa bakkitti silaa ruuhiidha qabda namni wareegamatti kafaluu qabu namni laaffisuudhaan akka malee taatee sababaan hiikaa taafaraffaa maal jennee maal jennee hoo sabrii dhabuu obsa dhabuu jarjaruu bakka kanatti Jarjara Rabbi sitti buusee yoo mucaa intalatti yoo jaarsatti aboo dhaabbuti koo abadan adduma guromnu malee aboo Rabbii jii dhaabbadhu mee xiqqoo nu ittuma laala abadan wani laaloo nu finnee jirra. Amma jarjarri kun maal seete? Fixanne aboo maal fixxee miidha waan la'alla Allaha yuhdithu ba'da dhaalika amra waan Rabbiin fidu beekan maal fide wanni takka dhuftu asitti. Mati galee jarjarri bakka tana jiru kun sababaa maal ta'e? Sababaa maal ta'e jee? Sababaa hiikaa ta'e. Takka sababaan hiikaa obsa dhabuu, wal ba'atuu dadhabuu, sabrii dhabuu, suutajjatuu dhabuun sababaa hiikarraa jabduu taate. Dhukkuba beekuun gaarii beeku. Eega dhukkuba heessabanii dawaa heessabanii beeku. Dhukkuba beekuun dirqama ta'a. Shanaffaadha. Shanaffa moo afuraffaa? Shanaffaan maal jedhaniini waa'ee diinagdee jedhanii. Diinagdeen amma yeroo garii sababaa bultiin milkaa'uu dhabuu taate biyya naannoo gariitti. Galiin ati argattuu fi akki ati itti jiraattu wal madaaluu dadhabe. Keessaawuu intalti tun warra rakkoon qabne keessatti guddatte. Takkaawuu abbaa dhiirti kun warra takkaa rakkoon beekne keessa guddate. Rakkoo wama taatee hin argin ijoolleen tun asumatti tokko waliin dhufte. Warri ara waliin dhufe kun wanni isaan takkaa itti yaadiin jiruu keessatti isaan mudatte. Galiin isaanii xiqqaatte. Fedhiin guddatte. Amma wanni nama rakkisaa jiru ni beektaa? Galii teetiirra fedhii teettu guddoo. Isinii galee haasofni kun fedhiin teenya haajan teenya waan nuti qabnurra guddoodha. Haajan tun amma waan hin haajame hunda haajuman ba'e yoo jette maallaqa eessaatti fidde? Maal jette? Haajaa teenyaatu waan nuti qabnurra guddaadha. Hoggaa wanni kun wal madaaluu dadhabe. Namni gad taa'ee dhugaa jirtu wal maritee liyunfiq dhuu sa'atin min sa'atihi waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma aataahu Allah. Akkuma dandeettii ufitti fayyadatuu kanarratti yoo waliin galle, jiruu tana akkanarratti geggeessuu irratti waliin galle, waan yaadanii fi waan haajamanii fi tamanaaman argallee biti yoo jedhan, namni tokko rafee tamanaa waan akkanaa bitan, wanni sun bitamuu qabdi yoo jenne, misaali amma sii galee, amma ikoonoomii qabeenyi nuti qabnuu fi jiruun teenya wal madaaluu hin dandeenye jechuudha. Amma sii galee, ani umrii taa'ee akkana sii rakkachuu hin danda'u namni yoo jee. Aboo, waanuma qabnu kana wajji tirsinaa, Rabbi sodaadhu yoo taate. Allakki umriitii asii fixee bilaashii ilmoo lafatti ulee booda rakkachuu hin danda'u yoo taate. Bultiin tun garam deemti? Dhugaa isinii himaa beeka. Garam deemte akkana ta'e? Wal mari'atee namni dhugaa jirtu laalee, waan ofii qaburra gabaabbatee, ta'arra argannes itti fayyadataa, tadhabnes wajji horaa, walirratti amanee akkasitti yoo hin deemne, sababaan tun hoggaa argamte tokkoo jara lamaanii biratti yaada fiddi, rakkoo fiddi. Eeganda kam gallaan dura ikoonomiin qabeenyi keetii fi wanni ati feetu waliin madaalu, mana ganda kanaa galuun fedhu yoo jeen, abbaan mana an ganda kana galuun fedhu, safara maal janiini, alhayyu raaqiyaa janii, safara maal janii afaan keessanitti irra wayyaadhaa gartee, safara bareedaa, ganda qulqullii, yoo mana dulloo waliin irra galan kanarrallee galuun fedhu, an mana saafii barbaade, hiriyaan tiyya mana bitatte yoo jee, aboo lakkee, ani waan qabu duguugee mana bitadha. Namtichi ikoonoomii jiruun tun akkam nama gooti beektaa? Jeeqama bultirra fidde. Jeeqamni kun gatta'anii yoo dhuguma Rabbii saniin irratti haasawaniin sirreessin, guyyuu khilaafni bakka tanaa ka'u, guyyuu khilaafni ka'aa oolu, guyyuu ka'aa oolu, garam deema booda? Garam deemaan jedhu? Gara jeeqamiinsaa deema. Jeeqamiinsi kun garam deema? Gara hiikaa deema. Khalaas, gaafirraa dadhabne, haa adda dhaabbannu, tokko isaan lamaan irraa tokko hoggaa jedhu. Haa dhaabbannu, haa dhaabbannu, laafaa beekee amma. Amma lafaa beek, haa dhaabbannuun tun ammallee laaftuudha beek. Haa dhaabbannuun, haa dhaabbannu. Eega dhaabbannee booda hoo maaltu dhufa? Hunda laaluu qabnaa beek. Diiguu qofaa fiigurra eega diine maaltu jira? Eega diigamee hoo jechuun jiraatu qabaa beek. Bismillaahi, waanuma diigallee haasawaa ooluun feenu. Ammasii galee, laakiin beekuu qabna waan jiru. Tokko isa kana akka gaariitti ilaaluu barbaachisa. Wanni nuti qabnuu fi haajan teenya wal madaaluu dadhabuun, fedhiin teenya waan nuti qabnurra guddatuun bultii hedduuf rakkoo taatee beek. Isin yoo Rabbi irraa isin qulqulleesse, baga Rabbi najaa isin baase. Ammanni keessan tokko tokkotti manni keenya akkasii jechuu kiyyaami. Mana kanaatu jira. Mana rakkoon jaarsaa jaartiidhaa rakkumti isaan jidduu jirtu jabduunu, rakkoo wanni isaan qabanii fi wanni isaan fedhan wal madaaluu dadhabuuti. Namni ganda bareedaa fedha, ganda qaalii, manallee immoo mana akkanumatti maabaraan galan kana osoo hin taane, mana bareedaa viillaa lafatti fedha. Masii galee, waan haajaa itti haajame hunda argatuu barbaanna. Rakkoon tanuma taate. Mee qoradhaa, na kijibsiisaa mee. Yoo ha'u waan an jee kun sirrii woman jirre takka hin jee, qaraa laala, dubbisaa laala, hojii manaa isinii kennee jira. የቤት ስራ jedhanii afaan Amaaraatti. Afaan keenyatti immoo hojii manaa jedhanii. Kanuma kalaame keessanitti maal jedhanii? Edana galaa ati kanaa gaafadhu, nama waan kana laale hoggeessaa dhufan. Sheeka isinii wakkalee bee. Laala qacellutti waan kana. Hundi nama waan kana anarra beeku ta'ee jechuu beekaa. Tokko sababaan maal jenne? Afraffaan, afraffaa moo shanaffaa moo? Shanaffaan maal jenne? Qabeenya jechuudha. Qabeenyi nama hedduutti rakkoo ta'e. Ani gizee garii ni ajaa'ibe. Ijoolleen iyyaala suuq takka ta'a magaalumarra fiidee waa nama qabatu. Nama akkam heerumuu feete jedhanii, dura dura kaameeraa wanni dura qabanii, nama akkam heerumuu feete? Nama maallaqa qabu jechuudha. Nam maal abbaa isaa innaa 19 namni maallaqa hin qabne. Ni hun heerumne galallee ni heerumtu suni beek inshallah min maal jennaan jedhu. Ni hun heerumtu suni bara ni beek akkasii ni heerumne. Nama nagaan heerume kana diigu akkas godhatti malee osoo namni akkasii ni hun heerume. Laakiin haasoo san laafa seete amma jecha sana jechi kun oga jedhamu san ballaafa fakkaata. Fedhiin nama hedduudhaa wanni inni bu'uura godhatu namtichi kun fedhu haa dheeratu, fedhu haa gabaabbatu, fedhu haa hokkolu, fedhu haa ija takkaan deemu. Masii galee kiishni isaa jiidhaa taanaan ni ta'a. Maaliif li'annoo haga tokkochuu ooftee waan hammaarte hammaarte akkasii beek wal sossobiin wal sossobaatii beek dhugaan seeyin jiruun hoggaa waan akkanaa bu'uura godhatte bultii deemuu hin dandeessu. Bultii sodaa rabbii xiqqoo qaban barakeeffatanii walirratti amananii kabajaan yoo jiraatan bareedaa. Waa garii qabxii gariin xiqqoo namallee sodaachifti. Wanni hiikkaaf sababaa ta'u Rabbumaan na baasaa numan jaan. Adamul ihtimaami bil madhar jaarsaa jaartiin kuni waa'ee ufitti yaadda'uu dhabanii lafa uf kaayan. Gaafa dura waliin dhufu namni kuni baranoo jedhanii maarriyyoo jedhanii arabni shahrul asal jedhee namni kuni as haxaawee fuula haxaawee mana haxaawee huccuu haxaawee waa hunda naziif naziif godhee jiraata zabana tokko. Akkasii beek namtichi kunis bareedaa filatee dibatee gamanaanis dubbiirree masii gala. Tartiibni kun akkana deemaa ture. Lakkuma guyyaan bubbulu lakkuma guyyaan bubbulu namni kun gabbu'aa dhufe. Asii amma bakki takka hamtuun beeku. Gabbu'aa dhufe namni kun. Waa takka illee ofitti yaaddoo inumaa yoo fedhe qabdoo asitti qollofee deemaa ta gadii ta'u ta olitti qollofee eessa jira jaarti kanaa duniyaa gubbaa. Ha qabdoo wal dabarsee qabsiiftee deemtee jaarsa namaa taata. Rifeensi sirratti wal lolee hanga xiqqoo malee mangistiin albaartaa kun bahee araarsu takka hin deemtee akkanuma wajjin naqee malaa jechuun ni ta'a. Gama kanaa yoo gara gandaa kana. Miskiina abadii gala. Bakki kun maal fida? Namni kun hogga manaa gabba'e maal argaa ala kanatti? Dhiirti maal garti alatti? Nama qalbii namaa hatuuf qophaawee manaa ba'e. Amma si galee qalbii namaa qalbii dhiiraa hatuuf qophaawee nama manaa bahe ala kanatti arga jaarsoo. Daqiiquma takkatti waan alatti arge sanii fi mana isaa keessa waan jiru walii qindeessa fideetu. Bar jaalala isaatiin himi beek. Ani dhugaa si himaa beek. Akkanumatti kijibuun gaarii himi beek. Kana balaa dhoysitanii soba kanaan deemuun hiikkaan qabu beek. Takkittumatti wanni inni yaadu uummanni rasuul naguma qabaa nuti baluu maaltu nutti bu'e ammasii galee wahumaatu keessa akkana jaadu. Amma maal walitti yaadda'uu dhabuu fida. Akkanuma wal quufuu waan jedhan. Salachan amaa keenya sun akkas bakka waan jiru. Maal hiikkaan qabu beek. Naagee jechuun kun hiikkaan qabu beek himuun ta'u beek. Akka gaariitti kana of eeguu barbaachisa. Gizee hunda atillee laafaa taatee hin deemin. Abdallah ibn Abbaas akki jiru walahunna mithlu alladhii alayhinna bil ma'ruufi. Rabbiin Qur'aana kana keessatti haquma qooduma jaartiin jaarsarraa qabdu jaarsilleen jaartirraa qaba. Sahaabaan kuni aayaata kana hoggaa fassaru ani bifa bareedduni warra kiyya dura mul'atuu fedha akkuma isiinuu bifa bareeddun na duratti mul'atuu fedhuu jedhu waan ufii hin feene namarraa barbaanna gizee garii. Kunillee sababaa booda deemee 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 haalli kun hoggaa sirraa'uu didee namni useetuma gannaqate namni kun deemee deemee booda wanni kuni qalbii keessaa wal bayaa dhufa qalbii keessaa wal bayaa dhufuun booda garama oofte. Guyyuu wanni kun ajandaa ta'a dura mana keessatti si maaliif akkana hin goone si maaliif akkana hin goone si maaliif akkana hin goone warri maallotu gandi maarrotu akkana deemi itti gali yoo fedhes masii galee deemi wanni kun as deema achi deebi'a as deema guyyaa irra aanu garam deema gara nuti hin feene san deematu jeeqama taa dura jeeqama booda hoo hiikkaa fedha afaan illee iddoo jiru sodaadhaa beeka. Kabiroo immoo Jahaffaa, adamu ittifaaqil aa'ilaat ka jedhu dhaggeeffadhu. Maatiin warra lamaan wal fuudhee kun walii galuu dhabu. Maatiin gurbaatii fi maatiin intalaatu. Gizee garii jaalaluma jara lamaan irra gabaabbatte. Ta maatiin mucaatis hin qeebalin, maatiin intalaatis hin qeebalin fuudha akkanaa tokko jiratu. Dirqamaniituma ofirraa eega isaan ja'an jechaatuma taasisantu jira.